Du'a hin sodaadhu, dullumaan sodaadhaa jee jalleenci. Yoo dulloome kaatitichi nuti taphatamu akkam. Haa, ilkeen hundirraa dhumtii maal. As na qabii achi na qabin du'arraa naman oolchituu jedha. Daranuu bututteeyteeti numaa shakarmootuudha namarraa gabaabsiti malee. Hiyyeessa garaa muratee bishaan raafuutu gabbisaa jaabar. Na'am. Tajaajibaatii miti. Nama beekaa rafummaa kaasuun nama dhibdii. Bakakkaan hunda maisitu jini riba. Mahammad Sufiyaan Muhammadiitu aanaa Gursum funyaan biiraarraa akkana jeen, funyaan ujubaarraa akkana jeen nu barreesse. Guddaa galatoomi jennaani. Namoonni inni filuufis haadha mana isaa tan akkaan jaalattu Saafoo Abdulleetiif, Abdullayyi Sheekaatii fi akkasumatti illee amma Shahruddiin Sufiyaaniif jeetiira. Nuun haa fedhu jetti xalayaan harka jirtu. Maal nuun fedha dhiiroo? Sammuu gaarii. Rabbi nuun haa fedhu. Fayyaa gaarii. Rabbi nuun haa fedhu. Umrii gaarii. Rabbi nuun haa fedhu. Waa sadi maas osoo jara sadiif dabalee jetti. Sadeen kunoo dhiiroo maal fa'aadha? Hayyuudhaaf beekumsa. Dhuga ba'an. Arjaafis qabeenya. Dhuga ba'an. Hiyyeessaaf ammoo obsa guddaa. Aboo Rabbi ajaa'iba. Yaa boo hiyyeessaas durummaa Rabbi haa fedhuuni haa. Assalaamu alaikum Zakkariyaa fi Absalaam. Salaamtaan dhugaa tanoonni irraa burqite qilleensa qulqulluu baadhachaa istuudiyoo teessan keessatti calawuu jettee isinitti olaa seentu. Nutis qeeballee calawu jettee ta dhufte gaa akkasuma qeeballee jenna. Barataa Abdii Daawweetiin jedhama. Aanaa Gursumirraa hin barreessee isin ergeeti. Aanaa Jaarsoo Araddaa Badhaasaa Ganda Ali Keyrootti kan argaman Abaadir Muusaa Aliitiif, Ramadaan Abdurazaaqiif, Misra Abdii Ammadii fi Biiftuu Daawwee Abraahimiif, akkanumatti illee jaalallee isaa tan dhugaadhaan jaalatu tan ulfinni qaamasii kiiloogiraama 3000 caaluuf maa tuqaa aa tuqaa uudhaaf sirba Qamar Yusuf keessaa tokko naaf afeera jechuudhaan gaafatee jira. Irra keenyaaf maal rakkoo qabna ree? Ammoo jaalalleen isaa tun roottoo bishaaniiti moo? Makiinaa fe'inaati moo akkamii kiiloogiraama 3000 namni ulfaatu jira? Ajaa'iba, tun lakki hin fakkaanne fakkeeffadhu jeen. Akkam jirtan dhageeffatoonni, qopheessitootaa fi dhageeffatoonni sagantaa filannaa sirbaa jedha. Nuti fayyaadha nagee alhamdulillahi, dhageeffatoonnis gawaan jedhan isaantu beeka. Salaamtaan tiyya barja urgooytuun akka haxiraa, qabbanooytuun akka hancabbiidha. Gursumirraa kaatee hallayyaa utaaltee gaara baatee dhagaa hulluuytee bishaan daayitee suuta isin biratti halaw jettee istuudiyoo keessatti Zakkariyaa fi Abdusalaam bira haa gatteessee hammattuu jaabar. Hai, gursumuma as nu bira jiru kanarraa moo? Firra gaara qunduddoo ka asii nu mul'atu san gubbaa bahee wacaafaarra ka'ee yoo as fufaates haloo jettees man dhuftu. Numa dhuftee silaa kan hundaafuu maa dararama. Eekaa saniif hin je'ami. Gaaraa fi dhagaadhaa bishaan hunda osoo daayitu. Maa suuta tirachaa dhufti. Maa tirachaa dhufti, qilleensumarra yoo ni dhufte irra wayyaadha. Wacaafaa fudhadhutuma gaara san gubbaa bahi jii. Usmaa'il Ibraahim Umariitu aanaa Gursum ganda Jaarraarraa akkana jee nu barreesse. Haya, mee namoota filateef qaba. Jaalallee xiyyataniin akka lubbuu tiyyaatti jaaladhu shaa tuqaa aaf shaata jettu jabar. Jaalala siititu onnee isaa keessaa shaati jechuun jira gaa'onne. Akkasiin beekaa wallee shariika isaa kan akka malee jaalatu Abdii Mahammadiif akkasuma obboleessa isaa Muhammad Ibraahimiif sirbuma tokkorra naa kaa'ee jira. Maastar Geetnet Makuriyaa asuma Harar Bottee keessaa Raasaa Jannataatti kan argaman barsiisota Dajanee Damsee, Yittaaxaquu Xibabuu, Afandii Ammarreessaa, akkanumattis liqamanbar Araddichaa kan ta'e obbo Juneeydii fi Aliyyi Kileetiif sirba tokkorra naa kaa'e jechuudhaan gaafatanii jiran. Maal isaa ajandaa irraa himoo sababa maali? Yaadannoo irraa sii muranii xalayaa si kennatanii? Bar osuma karaa deemaa jiraniiti kaa nu garraanuma waraqaa. Galchaa si kennanii. Dafanituma. Barattuu Maliikaa Abdulatiif Sheekaatiin jedhama. Jaalalliniin ani qophii teessan tanaaf qabu guddoo akka gaaraa, ulfaattuu akka baalaa, mi'ooytuu akka deemaa, ibsituu urjii ji'a goobanaatii jette. Guddoo akka gaaraa hoggaa jette gaa jala seenteetuma macalaafamtee nurraa midhamin ijiin. Ulfaattuu akka baalaa jette maas. Lakki akkas taatullee waliin sobnuti, haquma walii himnaa dhiye bira kuti. Jetteere namoonni isin filtuufis ga matumasii Maliikaa Abdulatiif akkasumatti illee ammaas obboleeyyansi Kadira Abdulatiif akkasumatti illee ammaas Idirisii fi hiriyootasi hundaafuu jetteeti jirti. Sayfaddiin Abdoo Yuunivarsiitii Haramayaarra godina Baalee aanaa Beeltuutti kan argamu Ajmaal Nuurootiif, akkanumattis Najwaar Abdulwahaabii fi ganda Gooroo Raayyaatti kan argamu Awwal Husseeniif, hiriyoota isaa Yuunivarsiitii Samaraatti kan argaman Riyaad Kaliifii fi Kaliif Aliyyitiif, akkanumatti illee barattuu Daa tuqaa 43f sirba tokko karra keenyuuf gaafatee jira. Xalayaan ammaas barattuu Rahuu Ahmad Idrisis gaateessoo si bikka taateen ibsituuti mahimaa isaan qabaa jetti. Mee muraasa isaa irraa dubbisi. Jettee tokkumaa fi kanaan irraa dubbisaa fi hinumaatu hattuun boolla hattu hin wallaaltuu jette. Hujiisiiti immoo akkam karooratti baafattee waan deemtuuf hin wallaaltu jeen. Jaartii rakkinni rifeensarraa fixe misirroo seehanii. Sila misirroon takka aruustitti rifeensa ni haddatti. Maalitti hin beekan. Ajaa'iba bara. Namoonni isin filtuufis gammatuma sii Rahuu Ahmad Idrisiif akkasumatti illee ammas hiriyoota siitii fi Malika Abdulatiif sirba tokkorra naa kaaya jettee jirti gursumirraa yaaboo isaan lachuu kan filatanii. Gee dhaaphoo tanaachoo dabartee garaanis nan danda'u ammaa garaan dhukkubsteeti. Jetteere. Eewwa za'aanis gaagama za'a afurii quba laachaa jirti nagee dhaammadhuuti mee dhageeffatootaan.